Kana jira amma achisiisuun mataa. Kana kana. Kanuma kana sisseeti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب برنوتا قدسة الماني فسايو ربي في ولله الله إن شاء الله أما قا يرون نقيسة جيتو يرو سامو جرا يرون سني في دي نسجل أورينا carraan biroo ramadaanaa kana hanga kana malee carraan ta'anii asitti waa nuti anillee isin taa'ee wanni ijoollee waan gabaabaa ta'eef waluma ari'uu jirra. Yeroo isin fiidin jala horiinaa walumaa nugaa hanguma rabbi nu dhaqqabachiise irra dhaqqabnaa. ويحذرهم من تحقير الناس والسخرية منهم joollee ni fageessan isaan barsiisa isaanii keessatti joollee ni fageessan maalirra nama tuffatuu namatti hanjamuu waan ja'anirraahi dhoorkan joollee jechuudha. Akka namni nama hin tuffanne ija tuffiitiin akka nama laaluun baranne namatti hanjamuu akka ijoolleen abalan godhanne dhoorkan guddallee akkasumaa beeku. Barnoonni isaanii barsiisni nama guddaaf kennamu ijoolleellee nu walaalchisa sadarkaa yeroo isaa haa eeggatu malee jechuudha. Gariin yeroo eeggata malee barsiisni kun daa'ima sunuma laallata. Gariin ammoo kallattumaan kallattumaan daa'ima laallata. عن عائشة رضي الله عنها قالت قلت للنبي صلى الله عليه وسلم حسبك من سفية عائشة لين دبرما ترتي وما جول ترتي قاف دبين آخر من عمرين سي أما كل سديد قافوا نبينا آخر من عمرين عائشة أما كل سديد أما تديرا خنا كره جهاتمي ميقت خلياتي أقل ما ورا نبي تاتي تيسي dubartii nabii sallallahu alaihi wasallam isa boodanis nam tokkollee nu fuudhuu rabbii waan dhoorkeef walaa an tankihu azwaajahu min ba'dihi abada barsiiftuu islaamaa taatee teesse haadha fatwaa haadha barsiisaa marji'a jechuun nama hawaasni rakkoo amantiitiif gamasii dhufu jechuudha. Zimbiloo harmallaa mi beeku harmallaan nama dalagaa hin qabne bara harmallaa jechuun nama qophii hin qabne ka durumaanuu akkanumatti rahmatuma rabbii jiru Aishaan harmallaa mi beeku barsiiftuu islaamaa taatee jiraatte jiru hangas rakkoo ilmii bakka hadiisaa fi kanaa itti fidan sahaabaan itti fidanii gaafatan haadha islaamaa guddoo haadha kabajamtuu taatee amma 18 irraa ilaa 60 meeqatti kaduute jiraatte jechuudha. Ijoolluma mataan siitu jechuu fedheeti dubruma. Shamarranuma waa barsiisan jechuudha. Guyyaa tokko nabi biratti sallallahu alaihi wasallam hasbuka min Safiyya annahaa kadhaa wa kadhaa jette. Warra nabi Safiyyaa sallallahu alaihi wasallam, Safiyyaa bintu Huyayyi jedhan, duula tokko keessatti booji'amte. Abboonni isiidhaa namoota jajjabaa faranjiiti, asliin isaanii warra harar dhaabbata. Nama jajjabaa ture abboonni isiidhaa. Intala san nabiin bilisoomsanii fuudhan. Nama jabaa turte beeku. Isaan caasaa hedduu akka da'waaf isaanii mijaa'utti nama hedduurraa dubartillee fuudhan. Zimbiloomi fuuni fuudha akkanumatti namni fuudhu osoo hin taane, gosa takka keessa soddaa uumuu, achirra dhaabbatanii da'waa geessuu jechuudha. Namuu waan waaf jiraataa beeke, akkumatti jiraatu jiraata. Wama Rabbi jiraachiseef jiraata. Jiruun isaanii da'waadha. Caasaa bal'isan. Gosa naannawa san qubattu irraa hedduurraa fuudhan. Safiyyaa tana komatte. Safiyyaan teeta kadaa wa kadaa, akkanaa akkanaa jette. Musaddada kije raawiin hadiisa kana odeessu ta'anii annahaa qasiira jechuu itti feete jedhan. Safiyyaa gabaabduu ta'e, kurfoo ta'e, maasha Allah jette, xabi'uma dubartii hinaaffaadha. فقال عليه الصلاة والسلام: لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته. عائشة jechi ati jette kun ati mazzanne malee jecha ulfaataadha jettee jedhanii, osoo jechi kun bishaan baharitti makamee ni jirjiiraa jedhanii, bahar jirjiira jedhanii, jechi kun bahar guddaa san booreeysa, balleeysa jedhanii. Maanaa waan ulfaataadha jette jechuudha. Komiidha, maal hama nama hamatuudha, ammallee nama xiqqeessuudha. Gabaabinaan yoo qal'inaan yoo waanuma Rabbi nama namaa kenne tokkoon nama tuffachuudha. Dubbiin kun dubbii ulfaataadha jedhanii, afaaniin hoggaati jettu laafaa si fakkaata malee dubbii ulfaataadha jedhe. Hedduu jechi nuti laaftumatti bira dabarru ka inni immoo Rabbi biratti ulfaataa beeku. إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا. Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Gabrichi jecha tokko dubbataa jaan, jechi kun immoo jecha Rabbiin jibbu, inni immoo gatii ittiin kennine. Jechi kun hangam takka ulfaataa, gatii ittiin kenne, akkanuma laaftumatti jee, ibidda jahannam kadhuundhuma 70 gaffagaatu keessa sababaa jecha kanaa kufaa jaan. Akkas jedhanii beeku. Arraba namni ni eega, waan juu ni eega, waa mazzana namni. وإن العبد ليتكلم كلمة, jecha Rabbiin jaalatu dubbata gabrichi, jechi kuni hammam takka sawaaba Rabbiirraa namaa fida, hangas takka ulfaataa ta'uu ittiin yaanne. Ammoo jechi inni sun jecha Rabbi jaalatu, darajaa hedduu Rabbi isa ol fuudha jaa. Jechi kun akkana miizaana qaba. Jechi fokkataan gasi buusa, gasi buusuu birallee dabree jahannam si galcha, jahannam dhundhuma 70 gaffagaatu keessa si galcha. Jechi nuti amma akkanumatti odoon mazzanne, odoon saffarre, akkuma feenetti jennu kun bishaan bahar booreessiti jechuun waan laafaa mi beeka. Bahar numa beeytanii yoo kiyya, namni bahar irrallee yaabbatuu baatu, TVtti illee waan takka takkatti illee bahar numa arga. Bahar wahuma feete yoo itti naqxe bahar booreessuu dandeessa bahar, laakiin jechi kun bahar booreessa jedhanii. Akkana guddisa kana keessatti akka ilmaan namni guddatu, miilli xiqqaan kun akka naman tuffanne, akka jecha namaan, jecha fokkataa namaan hin jenne, namni akka nama madaalawaa ta'ee, nama nagaa ta'ee guddatu barsiisan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم احفظني بالإسلام قائما. أكلا جاني دعاء يقول: يا رب أنا dhaabbatullee islaamummaan na tiisi, dhaabbanni an dhaabbadhee deemu kun ka islaamummaa wajji wal gale, ka tika qabu, ka uf eeggannaa qabu na tiisi, haqarran na tiisi, kararran na tiisi, na eegi yaa Rabbi jaan islaamummaadhaan. واحفظني بالإسلام قاعدا, anaa taa'ullee islaamummaan na tiisi. Teessoon nuti teenyullee teessoo islaamummaan tiifamte, islaamummaan bareedde, teessoo san akka taa'u, teessoon akka dogoggora akkan hojjetan. Teessoon tun teessoo faayidaa hin qabne akkan ta'a. Hedduu namni teessoo faayidaa hin qabne irra ooluu beeku. Teessummaan inni taa'u hundi teessoo abaarsaa, teessoo cubbuu, teessoo sheenaa boru fuula Rabbitti irraa sheenawan jechuudha. Ummanni bakka takka taa'e jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi irratti nagayaa fi rahmata hin buusin, ka zikrii Rabbii takka illee hin faarsin, bakka san irraa hoggaa adda ka'an akka nama raqa harre irraa ka'eeti jedhe. Harree raqa harree jechuudha. Raqa harree irraa nama ka'e akkas fakkaatan jedhe. Raqa harree nyaatee nama ka'e. Harreen ufiifuu gaafa jirtuu fokkattuudha eega duutee raqa taatee. Raqnillee walii lamaa beeku. Ka harree irraa akka nama teessoon gariin akkanaa beeku. Namni teessoo takka taa'e ka nagayaa rahmata nabi irratti hin buusin sallallahu alaihi wasallam ka Rabbiin faarsin wanni Rabbii takka keessa hin jirre guyyaa qiyaamaa teessoon sun sheenaatti taatu malee hin taane jedha. Guyyaa fuula Rabbii dhayxe tarreen teessoo sanii kasaaraan sii hogga sii gabbaate sheenaa afaan qabattaati. Sheenaan hin fayyaddu laakiin. Namni bakka takka ciise rafuuf ka Rabbiin faarsin ka nagayaa fi rahmata hin buusin ciisinsa ciise sanirraa sheena'uu malee hin taane jedhe. Akkanaa beeki jiruu jireenyi keenya jiruu jireenyi keenya jireenya diinii beeki. Teenyu diiniin teenya, dhaabbannu diiniini, rafnu diiniini, kaanu diiniini. Masii galee dammaynu diiniini, teenyu diiniini, deemnu diiniini. Diiniin katiifame jechuudha. Tokkollee nuu hadiyyoon hin jiru. Guyyaan yeroo Rabbi jalaa fagaannu takkallee nuu hin jirtu. Yeroo masgiidaa Rabbi dhiyaannee yeroo hulaa tana gabbaane Rabbi irraa fagaanne sitti hin fakkaatin. Yeroo masgiidaa akka nama amantii fakkaannee hoggaa hulaa gabbaane akka nama birootti deebi'uun maanaan qabu beeku. Atuma kanaatu sii. Wahfadni ihfadni bil islaami raaqidan anaa rafullee na tiisi jedhan islaamummaadha. Walaa tushmit bii aduwwa walaa haasidan. Yaa Rabbi aduwwillee natti hin gammachiisin, haasida nama nama waanya'ullee natti hin gammachiisin jedhan. Nama hedduu jira ka diin waanya'u beeku, nama hedduu jira ka diin jibbuu beeku. Yaa Rabbi nama sanillee natti hin gammachiisin jechuudha. Namni suni maal eega? Gufuu fi gufaata kee eega. Fashala kee eegaa beeku. Fashala namticha diin san eega, isaa fashalu eega. Yoo waa isaa caphu eega. Yaa Rabbi aduwwii nutti hin gammachiisin jedhan. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-balaa'i wa darki shaqaa'i wa suu'i al-qadaa'i wa shamaatati al-a'daa. Aduwwiin natti dhaaddaturraa isin maganfadha jedhan. Masii galee nu barsiisanii beeku. Akkana kadhatan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhun. Akka nama amanee tokkotti nama guddaa fi xiqqallee Rabbi nu barsiisa. Walitti hin hanjaminaa. Wal hin tuffatinaa. Tuuti takka tuuta takka hin tuffatin. Gareen takka garee takka hin tuffatin. Gandi tokko ganda tokko hin tuffatin. Gosti takka gosa takka hin tuffatin. Abbummaan fedhee jechuudha. Ma sababaa maaliif? Maaliif namni waa tuffata? Sababuma takka tuuti sun harka qalleeyyii ta'uu dandeessi. Wallaaltuu ta'uu dandeessi. Yoo rakkoo wayii qabaatu dandeessi. Tuuti tun immoo waan sanirraa wayyaa ta'uu dandeessi. Waanuma Rabbi kenneef kanaan tuuta takka tuffatuu uf hayyuu godhanii nama gowwaa godhuu uf qabaataa godhanii nama dhabaa godhuu ufii nama Rabbii uf godhanii nama kaan zeeroo godhuu masii galee hin godhina akkana hawaasa keessatti wanni kanaa barbaachisaa miti hawaasummaa keessatti jechuudha. Namni ati asitti amma itti itti hanjamaa gootu kun Rabbi biratti inni sirra caalutu malaaya. Madaalliin ati asii madaaltu fi madaalliin Rabbi biraa waan adda adda taateef jechuudha. Madaalliin Rabbi biraa inna akramakum indallaahi atqaakum. Ati hanga feete uf dhaadaa ooli. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Raareen dorgommiitis raaree sodaa Rabbii. Wani namni ittiin madaalamu Rabbi biratti sodaa Rabbiitiin. Shanyummaa miti, maallaqaa miti, aangoo miti, gandaa miti, biyyasii miti. Tokkollee uume. Namni kanaan madaalama. Tolina keetiin madaalamta. Gaarommina keetiin madaalamta. Rabbi biratti. Dubartilleen akka dubaarittiitti hin hanjamne. Akka waliin tuffanne. Dubartilleen akka dubartiin tuffanne. Dubartiin isiin tuffatu sun isirra caalutu mala Rabbi biratti jechuudha. Hedduu wanni kun ummata keessaa beeku. Hedduu ummanni waan akkanaatiin mokkorame tuulaa beeku. Namni waluma eeybeessu, waluma tuffatu, waluma laaffisu. ويراعي شعورهم في المناسبات. نبي صلى الله عليه وسلم yeroo akka ayyaana ganama guyyaa kana dubbanne, yeroo akka gammachuu miira ijoollee ni eegan jedhan. Ijoollee jechuun nama guddaa jechuu waan namaan galin, waan fitinaati. Ijoollee jechuun imaama jechuudhaaf, ijoollee jechuun jaarsa gandaa jechuumi, ijoollee jechuun darasaami, ijoollee jechuun tamaarii gurguddaa kana jechuudhaaf. Ijoollee jechuun ijoollee shucuura qaban, miira qabantu jira. Yeroo akka ayyaanaa ijoolleen ati manaa teessee waan qubna garii takka haasoyte gizee garii, isaan immoo alumaa kubbaa takka carqirraa hodhanii mooraa keessa ari'an, siin jeeqan yoo fidan. Kanuma kanaaf maaltu akkana fide? Ati immoo waan jabduu jirtaa sanallee hin beektu. Isaan itti fardiin wooma isaanii san miira kana yoo eeguu baattu, daa'imuma kana akka nama guddaa godhuu feete, memory dullachaa keessa kaa'uu feete, mucaa amma 7 akka nama amma 70tti yaadi yoo jetteen, rakkoon amma ta mucaati mooteeti. Akkamiin mucaa nama 7 akka jaarsa amma 70tti yaada? Akkamii danda'u akkas? Isaan miira kana eegan. Gaaf tokko Aishaan akkana jette: abbaan Bakrii mana kiyya seene jedhan. Guyyaan guyyaa ayyaanaa ture, dubra lamaa ture Aishaa bira. Guyyaan guyyaa minaa kana jedhan. Mina jechuun أيام التشريق kana jechuun guyyaa iidaati. Ijoolleen tuni ni weeddifti, waa weeddisan. Nama gaafa bu'aasaa jedhanii dur ansaarri fi wal lolaa turan, lola ciccimaa isaan jidduu deeme, jaynootii hedduu ture ta wareegame ka calii calanqoo jechuudha. Kana weeddifti ijoolleen. Mana nabii ta'an dibbee wayii rukutan, dibbee dhayan. Mana nabii jiran dibbee afaan hin dhawaa, jaynoota san weedduu, faaruu jaynoota san faarsan. Nabi صلى الله عليه وسلم huccuu uffatanii asuma ciisaa, mana kana keessa ciisan. Manuma ijoolleen itti waa dhawattu kana. Manni isaanii kiflillee hin qabu beeku. Manni tokkichumaa beeku, kifluma takka. Mana saaloonaa, mana keessummaa, mana ijoollee, mana hirriibaa. Keenya ban lakkaawaniitu fitan gizee gariidha yoo milikkatatti goote malee. Kifluma takkitti ol seenan qaban. Takkittuma saniitu manasi, takkittuma saniitu bakka keessummaa itti dhuftu, takkittuma sanii mana. Akkasii beek. Mana hin dhabne beeyta, mala dhabde malee. Mana hin dhabne. Khalawaa darasaan namni waa baratu, tamaariin itti qu'attulleetu mana nabirra bareedaadha صلى الله عليه وسلم. Akkasii beek. Manuma kana keessa isaanis huccuu uffatanii asuma ciisan, dubri asii weeddisan. Abbaan Bakrii hatattama dhufee ijoollee tanaan lole duuba. Lole. أمزامير الشيطان في بيت رسول الله jee صلى الله عليه وسلم. Muuziqaa shayxanaatu mana nabitti godhamaati. Lolee balaa buusa. Huccuu fuularraa fudhatanii abbaa Bakrii laalanii, دعهما يا أبا بكر, dhiisi abbaa Bakrii. فإنها أيام عيد, guyyaan irraa iida, dhiisi abbaa Bakrii jedhanii. Irraa dhorka. Namuu iida qabaa, har'a guyyaan iida keenya. Dubri kuni iida isaanii gammaduu qaban jechuudha. Wanni alatti ta'u ta mana nabitti hin taane, wanni alatti haraami mana isaaniittis haraama. Irra irra hamtuu dha'u. Wanni immoo mana isaanitti hayyamame alattis numa hayyamame. Dubri ayyaana namni ijoolleen miira gizee gammachuudhaa ijoolleen qabdu kana ni tiisaniif jedhan nabi صلى الله عليه وسلم. Ijoollee sanis akkuma hidhanii akkuma nama guddatti akka tetteessu, ijoollee guyyaa ayyaanaa kana afaan ziibbaa gootee kana karaabe ziibbii itti harkiftee akka tetteessu, ijoolleen silent godhuu fee taate. Akkam godha, akkam godhuu deemta, akkam godhu asii galee miira kana tiisanii irraa dhoorkan. وقالت: رأيت رسول الله يسترني بردائه, نبين أفر مرطو ساني أفري ساني قردونا قدني, وأنا أنظر إلى الحبشة, حبشة أنا لالو, وهم يلعبون, إسان مسجد خيسة تبتا, وأنا جارية, أنا دبراجت xiqqoo turte. Manni isaanii kun makkanaa tana maskootuma sani jechuun manni nabi akkuma kana صلى الله عليه وسلم. Masgida irraa yoo laalte manuma isaanii, gidaarri kun manuma isaaniiti. Aishaan mana kana keessaayi ummata masgida keessatti taphatu guyyaa ayyaana iidaa achirraa as laalte, asirra areeda. Ceekuu isaanii tanarra areeda kiyya kaayetiin gurra isaaniitii fi ceekuu isaanii jidduun tapha san laalaa ture jedhe. Namni asii chi laale Aishaa arguu hin danda'u. Itti mul'attu odoo laalaniiyu. Ammoo isiin warra taphatu san ni agarte. Yeroo dheeraa dhaabbattee turte. Aishaa siin geenye jedhaniin. Hangan ufii naa geejuutti tapha san laalaa ture jette. Faqduruu qadra aljaariya hadiisati sinni hariisatin alallahu jette Aishaan. Har'a irraa kaaftanii dubra tapha fedhu gatii itti kennuu qabdanii jette isin nabirra jabaami jechuudha. Kanuma kanaami mana hafuura irra taa'anii waa nama keessa caccabsuu qofa osoo hin taane darajaa itti godhaa jettee bara Aishaan. Darajaa itti godhaa dubra tapha jaalatu. Ta umriin isii ijoollee gatii itti godhaa jette Aishaan. Akkasin laalaa turte. Jechuun hawaasni sun hogga masgida keessatti agarsiisa maaliin taphatan jedhan inni riwaayaa hedduu hima. Waraanaa fi gaachanaani masgida keessa ka taphatu jira. Agarsiisa waraanaa fi gaachanaati. Ayyaana iidaati. Biyyi gariin fardaan gulufti. Guyyaa iidaa fardaan gulfanii namuu akka itti gammachuu mul'isu qaba. Kanuma kanaaf miira kana ni eegan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan shucuura nama keessa jiru kana hin caccabsuu osoo hin ta'in wanni suni sirraa'uu qaba. Yoo dogoggora qabaate sirraa'uu. Dubrummaan kun mana ta'anii oduu faarsan wafiinaa nabiyyuun ya'lamu maa fi gadii jette jedhan takka isaan keessa. Dubra weeddisu san keessa takka nabiyyiitu nu keessa jira ka waan boruu beeku jettee bar waan ganaa as deemu hunda ka raagu ka beeku santu nu keessa jiraa jette walaloo beeku maal jedhaniin kana firraa dhiisi jecha amma jette kana wama reefu jettu san jii jedhaniin kana dhiisi jedhaniin gaybii beekuu kanaan isaan fakkeessuu kana didan tana dhiisi waanuma reefu ja'aa turte san jaadhuu jedhaniin waan shari'arraa faallaa ta'e sirreessanii waan ammoo mubaah ta'e mubaah jedhanii ni beeku ibaadaa mii bar mubaah waan tokko ka rabbiin karaa namaa godhe jechuudha kanallee ni tiisan wayanhaa an qatli sibyaanil kaafiriina fil huruub hatta yeroo lolaa Ijoollee akka hin ajjeefamne dhoorkan. Ijoolluma kuffaaraa sanuu, namuma wajji wal lolan sanuu ijoolleen isaanii akka akka hin duune godhan, ajajan. An Abdillaahi ibnu An Abdillaahi radiyallaahu anhu anna imra'atan wujidat fi ba'di maghaazi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Intalti takka duula nabii tokko keessatti argamte ajjeefamtee. Akkanuma nama ajjeesellee hin beekan. Intalti duutuun mul'atte lola isaanii keessatti. Lolanii dubbii san moromanii Fa'ankara qatla nisaa'i wassibyaan ijoollee xixiqqoo fi dubartii ajjeesuu moroman nabi sallallahu alaihi wasallam. Hogguma duula bobbaasanuu wasiyyaan isaanii kana. Lakin akkuma dogoggoratti namni ree akkaataan beekanii duutee argamtee lolan nabi sallallahu alaihi wasallam. وقال ابن عمر نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان ijoollee xixiqqoo hattaa yeroo hamtuu lolaa sanillee akka namni of eeggannaa taasisu ijoollee fi dubartiin akka hin tuqamne Wahaa hum asxaabu nabii sallallahu alaihi wasallam sahaabaan nabi Muhammadis kanumarra deeman qajeelfama nabiin kenneef kana ijoollee xixiqqoo yeroo lolaa akka gaariitti ofirraa eegan. Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu ummata kakaasee gaafa tokko inxaluquu bismillah deema maqaa rabbiitiin gargaarsifadhaa deema wa fi sabiilillah Karaa Rabbii keessatti ja'aan hogga duula geggeessu akkas ja'an deemaa fi sabiilillah karaa Rabbii keessatti nama karaa Rabbii irraa bahe nama kafare Rabbitti kafare lolaan hadaraa daangaan dabrinaa ja'an laa taghluu janiin loluma lolli lolamu kaayoo qaba daangaan dabrinaa ja'an nama du'e fokkisuu nama du'e hammeessuu reefka hammeessuu waan hamtuu hin godhinaa ja'an daangaan dabrinaa ja'aniin Masii galee walaa taqdiru hadaraa ahdii hin diiginaa jedhan. Warruma wajji wal loltu kanattu ahdii hin diigin jedhaniin. Ni dhoorkaa beeku umarii akkana barsiisa. Waan nabirraa baratan san ahdii hin diiginaa jedhan. Walaa tumathilu reef kan fokkisinaa hin fafeessinaa jedhan. Reef kan nama du'ee hin fokkisinaa. Harka muruu, funyaan muruu, mataa muruu, fokkisuu janaazaa akka fokkattu taasisuu dhoorkan. Walaa taqtulu imra'atan dubartiin ajjeesinaa, daa'iman ajjeesinaa, jaarsan ajjeesinaa jedhan jaarsa dullacha. Jaarsa dullacha hin tuqinaa jedha. Umarii akkana barsiisaa beeku. Jaarsa dullacha turkufa hin tuqinaa. Ganaa wanni inni balleesses hin jiru amma durallee ganallee wanni inni balleessu hin jiru. Nama isin dura dhaabbate qofa ka wajji wal loltan jedhanii barnoota kanaan ergan. Barsiisni kuni akkuma kanatti nabii keenyarrallee dhufe sallallahu alaihi wasallam. Amiira jeeshii tokko hoggaa ergan akkas dhaamaniif jechuudha. Kuni gaa barsiisa yoo guddisa ijoollee amata 10 irraa ilaa 15ti jidduun tun ta amma laalaa turre. 15 irraa ilaa 18 akkamii guddisan ijoollee? Namuu marhalaa qaba, umrii qaba. 15 irraa ilaa 18 ويحثهم على الاستفادة من وقت البكور yerootti akka fayyadatan barsiisa nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanarratti guddisa jechuudha. Yerootti fayyadachuu waan jedhan. عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الغداة نمي صلاة صبي صلاة جماعة صلاة ثم قعد يذكر الله taa'ee rabbii isaa faarse hanga aduun baatutti san booda rakaa lama salaatee bahe kaanat lahu ka ajri hajjati wa umraa akka nama hajjii fi umraa godhee sawaaba argataa jedha. Asumatti masgiduma hiraa kanatti waan dhokataa beeku eenyu itti hojjetelleen namuma rabbiin rahmata godheef waan qaalii beeki. Namni maallaqa baasetii mi asii ka umraa viizaa barbaadee qunca'ee maallaqa gara boodaa kana faati kenni kunoo gara 70 fi 90 kuma hangasitti ol siqe itti citee namni wanni makkatti yaa'eef maal barbaade deema? Maal barbaada? Sababa barbaade deemanii masgiiduma hiraa kana keessa subii salaattee qibla fuula deebitee zikrii oduma quraana qaraatu aduun baatee rakaa lama salaattee baate warra barana umraa godhe sanii wajji tokkooti. Umraa goote jechuudha. Kaabuman dhayxeen xawaafin malee ilmaa riwaaya gaditti maal jase sawaaba umraa taammatiin taammaa jaaba. Umraa guutamtuu taate ja'i umraa hanqina qabduu mitii hubar. Umraa guutuu taate sawaaba san arkataa jedhan. Namni boruma ganama irraa kaasee nurraa waan kanatti hojjetu jiraachuun mala as keessa jechuudha. Kanuma galaame. Ani amma anaa amma isin barsiisu kanarrallee namni waan kanatti hojjetu as keessa jiraachuutu mala. Tana wanni ilmiin haa dabarsaa ofirra dabarsaa wanni jedhaniif kanaafi. Of biratti hidhanii hin ta'anii. Ilmiin qusatuu hin taatu waan biroo qusatte malee qoxxobaan hisaabni qoxxobaa Ka maallaqaatu dhufe malee ka ilmii amma dura hin dhufne. Hanga baankiin bantee koottaa ilmii teessan asii qoxxobadhaa isiniin jettu kana hokkanaame. Nama gariif akkasii irra gaarii beeku. Hanga baankiin bantee hisaaba qoxxobaa ilmii beekumsa itti qoxxoban isiniin jettu qusannaa hanga san dafaa fayyadadhaa jedha. Ilmiin qusannaan taatu maallaqaame. Qusatamnaan duute isiin. Duuti isiidhaa qusatamu. Hidhamnaan duute. Duuti ilmiidhaa sana. Jireenyi isiidhaa sheer ta'uu isiiti. Sheer godha jee jee bar. Sheer godhi har'a. Baaxiluma xiqqishaa tokko kaanii sheer godhi sheer sheer. Miskiina wallah. Yoo rabbitti amante jaa kuun ammas. Akkas yaalii beeku. Yoo rabbii rasuulatti amante sheer godhi jee. Har'a waan ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee jee. Miskiina wallah. Maal qabatee dhufe? Ni laalta yeroo garii feestaala kashkashee kashkashee illee hin ta'u wanni inni fide sun. Laakiin dhiira itti lallabee lallabee har'a waan ajaa'ibaati. Hin dubbadhu hanga namni kuma guutuu jee. Hin dubbadhu jee. Jee malee miskiina wallah. Shuuf dhiirummaa. Ati immoo ilmii meeqaa si bira jira. Takkaa share illee hin goone share naa godhaa jette illee hin kadhannee beektu. Rabbi sodaadhu share naa godhi. Sila hadiisa kana hin jaaniif. Hin jenne mee namni hanjeeju as keessaa isaa. Waa meeqa sharrii meeqa share godhaa jirra duniyaa kana irratti. Kanaa godhaa jee kadhatuu fi ka godhullee walumaanu. Hum minhum. Walitti tokkumaa beeku. Tuuta wal qabattee baddee beeku. Tuuta wal qabattee badde nama hojiin isaa sun hojii kheyrii taate malee. Ilmiin sheeriin tolti. Hiinan duute isiin. Duuti isii hidhanii kaa'u. Kanaaf isin bira ga'uu qaba wanni. Gabroota qaba rabbiin as keessaa yoo rabbi fedhe. Ka waan kanarraa fayyadatee rabbi biratti milkaa'u. Kaana nabiyyu ufiifis nama barsiisanii hin dhiifnee beeku. Ufiifis nabiin akkana jee Jaabir. Idaa salla alfajra subii irraa hogga bahan tarabba'a fi majlisihi miila isaanii cabsatanii afrachatti taa'anii hanga aduun baatutti jedhan. Bakkuma salaatan san taa'an. Waan barsiisan san ufiifis akkas hojjetan. Amma gartanii akka ijoolleen namni lafaa ol guddatu yeroo sarraa akka fayyadatu. Kanoo kanaaf subii booda galgala xinaatii goona jedhanii jimaa afaan kaayatanii halkan kana achi dhayanii subirraa rafuurra subii salaatanii ilaa faxaratti xinaatii godhuu bareeda akka hadiisa kanaan walitti dhuftu. Asii galee namni waa dubbisullee namni waa haffazulleen sa'aan tun sa'a jabduu namni waa haffazulleen itti fayyadatu yeroon kun. Halkanirraa sa'a 10 irraa hanga subii kana akkana yeroon kun yeroo jabaadha. Amma gartanii akkas godhan. وعن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. جا يا ربي بركة كيف أمة خياف غنم ساني خيستي جان غنم أتي غنم فتوتنا خيسة أي باجر hujiif bobbaatus, ilmiif bobbaatus, ganamee ganamfatuu kana keessa eebbisan. Ganama kana eebbisanii beeku. Ganamiinsa isaanii jaalu, ganamaan ka'u, dafanii ka'u, ganama rafuu dhabuu. Kaloo kalaame Abdallah ibn Abbaas akkana jedhan: mucaa isaa tokko arge jedhan karafu ganama subii booda. قال: قم jee, خيمي أبا، أتنام في الساعة التي تقسم فيها الأرزاق؟ Yeroo rizqiin hiramtu raftaa jee. Yeroo mucaan isaatiin akkas jedhe, ati yeroo rizqiin qoodamtu, yeroo rizqiin Rabbii qoodamtu, Rabbiin gabroottansaa warra akka shimbirroon manaa faca'e kana yeroo rizqii itti kennu ati raftaa jee. Yeroo waa hiran masii galee, yeroo waa hiran raftaa jee. Akkasii fudhatee beeku. Rizqii bakkiti nabiin eebbise gama ganamaa kana. Yeroon kuni nama meeqaa itti fayyadataa jira, Rabbuma beeka. Dirra waan dur gaafa hashawwaa jedhanii subirraa hogga bahe namni hojiitti hori'a, hashawwaa takkaa jira. Amma laafaatuma dhufteen isaa isinis bakkuma jirti. Ganama subirraa bahe namni achi bobba'a. Wanni sun akkamiin na gammachiifte. Hashawwallee keessa beekuu baadhu. Bobbaan namni ganama ori'u hammaal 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 jee ori'u sun asii galee hadiisa kana wajji walitti galte. Namni hirriiba rafee sa'a 4 dirqitti fuula haxaawwataa deemee dukkaana babbanaa sa'a 3, 4 mana haxaawachi. Dabbaramaa namni fuula akkam bultanii dirqisi jala nagaa bultanii jechuun isaatu si rifachiisa oggolaatu. Maal abbaa isaa dalagaa kun? Akkumti inni itti deemu kunuu si rifachiisa akkuma isaa. Nashaaxan qabu, mirqaanan qabu, yoo fedhe subiin salaanne, yoo fedhe sheeyxaanni guduunfan inni mataa isarra guduunfaa irraa wal hiikkanne abaaraatu hulaa bana, abaaraa taan miilan dhiitaa, taan harkaan dhawaa. Kanaatu umrii Taayiwaan Taayiwaanuma ta'ee, hashawaan hashawuma taatee waan jirjiiramu dhabne. Eegan anuu biyya dhufee amma 30 gahe. Hulaan seenaniin sanuma, manni sanuma. Namni dulloome immoo keessa jiru. Gariin du'e. Gariin dulloome turkufu jira. Namni gaafa sana naan argee. Wama hanqatee buloonuma bu'ee keessaa bu'ee, buloonuma tokko keessaa bu'e. Kunoo hojiin teenyaleen akkanuma taate. Hojii hojjetee namni irraan guddan. Hojii tarkaanfii fuulduratti tarkaanfachuu hin dandeenye. Qotee bulaan sa'aa 5 fi 7tti ooyiruu gad deema. Kitilii harka qabatee hojja. Sanuu hojja deema. Gana ooyiruu dhaqee ciisan bas. Lafa hakaafanuuf jalaa qotee asiin mudhii gad awwaalee ciisa ganama. Bishaan bakka tana jiru fudhachuu hin danda'u. Ijoollee masaafatal qasri jirtu yaamee mee quluu tana naa kenni jaadhaas. Sa'aa 7 yeroo loonuu gaaddisatti deeman nin dalaga jee ol ka'a. Horiinuu oowwa dadhabee muka jalatti yaa'u jira horiinuu. Yeroo san ol ka'a inni. Hojiin zeeroo ta'a. Imaama lama waggaa inni dhabe roobni dhufe yoo fedhe. Shanyii itti facaase osoo inni hin qonne roobni dhufe. Hojii wanni jaan maquma taate. Namni ganama manaa gaxuri'eetuma irra fagoon lafa inni deemu ruustaruma kanaa fi Taayiwaan jidduu Magaala fi ruustaraa jidduu deeme. Saa'aan zuhrii yoggaa geesse waan afaan kaayu fudhate. Yoom dalage mee naa himme? Yoom hojjete? Maal hojjete? Yoom hojjete? Amalli hojii namaa hogga bade akkana mudata. Namni baddaa olii tana shawaa namni subii salaatee haraashii fe'a. Shuf akkatti dubbiin adda fagoodha. Subirraa bayanii haraashii qotan. Karaa kana hogga ol deemtan laalaa, toora sa'a 5 fi 4 gadhiisan haraashii. Maal godhanii aduun fixanii subii salaatanii qotan. Keenya subii eessa jira? Namni nama qabrii jiruutu irra dhiyaata. Nama keenya san ka subii salaatee rafirra yoo subii booda rafu sanirra warra Sayyid Abdallaa jiru san yaamuutu irra dhiyaata. Akka badaa beeku uummanni tokko akka hojiin isaa akka baddi. Hojiin isaa badaa deema. Bade, aadaan hojiidhaa badde. Masii galee yaa Rabbi uummata du'aayii wajji faallaa ta'an. Isaan du'aayii ka eebbisan nama ganama ganamfate eebbisan. Barnootaaf ta'uu, beekumsa hojiif ta'uu, nama ganama ganamfate eebbisan isaan. Nuti immoo sa'aan nuti deemnu sa'a birooti. ويحل لهم مشكلة الفراغ. Rakkoo hujii banaa, hujii dhabanii banaa taa'uun nama mudattu tana dhoorkan Nabi صلى الله عليه وسلم. Mushkilaan rakkoon dargaggeessa miila xiqqaa kanaa hujii malee taa'uudha, banaan argamuudha. Yoo banaan hin argamin namni gizee waa balleessuu hin qabu beeku. Yeroo isaa keessatti banaan hoggaa argamte, banaa san, bakka banaa san dogoggora achi galcha. Isaan kana dhoorkan. ويحثهم على استغلال الوقت. Akka namni yerootti fayyadatu karara nama kaaya فيما يفيد, waan nama fayyadu, كتعلم الرماية, akka nama waa darbatuu barachuu. Kun amma hujii takka banaa namarraa cufa. Waa darbachuu baradhaa jan, xiyya darbatuu baratan alaamaa jechuu. سلمة بن أكوع مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على نفر من أسلم. Gosa أسلم takka dhufe Nabi صلى الله عليه وسلم. Isaanii xiyya darbatu, wal dorgoman, xiyya darbatan, dorgommii jira, deemanii irra dhufan. فقال لهم ارموا يا بني إسماعيل janiin. Hamileetti godhan masi galee hamileetti darbadhaa. فإن أباكم كان راميا. Abbaan keessan إسماعيل كان راميا, biiflee ture, tukkaashii qajeelsan biiflee ture bar, darbadhaa janiin. Ni jaynoomsan jechuudha. Ammasii galee jaynoomsanii bira dabran, banaa akkasii cufan. وكذلك بمسابقات الجري, dorgommii gulufa, gulufa fardaa, وركوب الخيل والسباحة, bishaan daakuu hundinuu nabiin kana barsiisan. Akka namni yeroo banaan takka akkan argamne, yeroo banaa jirtu gulufa farda gulufsiisu, dorgommii farda, dorgommii bishaan daakuu akka seenan. Bishaan daakuun waa dhorkaame bar. Warruma dachii balleessutu balleessee daakinsa dubraa fi dhiira walin laaqee daakinsi bade malee bishaan daakuun dhorkaame bar. Waan barsiifamaa turerraa beeku. Masi galee bishaan fokkataa hoteela bira godhanii dubraa fi dardarri walumaanuu bishaan seenu. Miskiina. Masi galee ee bishaan daayitee koot, bishaan daayita dhugaa, maasha Allah. Masi galee warra kana warri waanuma silaa shari'aan goote hunda balleessee namni amma bishaan daakayyoo je namni si dhaawaa manguddoo nama si dhooytu. Bakka baalagummaa tana himtanii sheeka kitaaba baalagummaa akka bishaan daakan ka baalagummaa qofa argee kana hooganaame ka namni bakka baalageen baalageen tolfatte, ka tolches baalagee, ka dhaqees baalagee hata binaa siima san arge namni irraa baarama. Bishaan daakuun amantii wajji wal qabataa ture. Riyaadiyyaat jedhan hundi isaaniitu waan jaynummaa fi jabeenya, maal jedhaniini, laafinaa fi fashala namarraa oofti ufifannoota jechuudha. Masii galtee وعن ملء الفراغ ibaadalleen ammas yeroo bakka banaa argamte ibaadaan akka cufamtu namuu haa sagantaa qaba. Nuti yeroon teenya maasha Allah afataa uffata geessee nurrallee haftee silaa namaa qooduun taate kaargoo godhuu ni dandeenyaa beeka. Yeroo warra yeroo dhabee rakkatee jira silaa warra saniif fe'anii kaargoo godhaniif sila. Fe'uun taatu malee wanni. Nurraa haftee karooratti dhabnee namni silaa bar yeroo akkanaarraa akkana ganama lafaa ka'u waan akkanaatiin ka'a. Maal dalayda ganama hogga kaateen janiini nama gizee gari gari hogga TV gaafatan nama tokko. Ati ganama irraa hogga dura kaate maal hojjetta hogga jedhu. Fuula dhiqadheetiin kursii nyaadha hojjette malee maal jette waan biroo. Miskiina. Achirraa eegala gariin namaa beeke ka'iinsi isaatu. Ka'iinsi nama dhiiraa eessaa eegala? Subirraa eegala. Ka'iinsi nama garii hoo? Biddeena faxararraa eegalaa bara. Fuula dhiqadheetiin qursii tiyya nyaadhee shuf mee eeybii mi ati islaamaa mi? Qursirraa ka'a kan lafa dammayini qursirraa ka'a. Qursii tiyya nyaadhee akkasii gara bobbaa deemaa yaa. Ee miskiina. Asii galee. Qursii dura yoo salaanni dheeraan kun eessa kute oo? Salaan ka'iinsi kee dammaqiinsi keetis dammaqa qursii. Wudu'ni keetis wudu'a qursii, wudu'a biddeenaa ka fuulumaa fi asii gad dhiqatan. Nasii galee wudu'a biddeenaa jedhaniin wudu'a faxaraati. Islaamni wudu'a faxaraatii mi ka wudu'atu wudu'a salaataa wudu'a. Qursii dura waan dheeraa jira. San booda bakka hojii bobba'ee yoo barataa ta'e Qaama kiyya qulqulleeffadhee borsaa kiyya fudhadhee gara mana barnootaa deemaa jira. Karoora hundi isaa hoggaan achirraa deebi'e yoo maaliin godhuu qabu? Mana dhaqee laaqana nyaadhee xiqqoo boqadhee waan akkanaa hojjedha. Takka akkana keenyee manuti. Keessanii takka isin baratootaa mee gootanii uumee waan kana. Maal gootanii goota yeroon bal'oo hanga feete irraa itti fayyadattee tan miilan irra deemta. Maal sin maal sin akka gootu? Teetis gubdee ta namaa gubda. Kottaa yeroo gubnaa jettee karatti gadi hin baata yoo feete. Teetis balleessitee mucaa nagaan waa qo'atu jiru dhayxee kootu boo guyyuu daftaruma garagalchaa oolta. Kottu sammuun si duute jettee kanas malaallat gootee yeroo finna jettee asii fuutee huunoo ilaa dildila saabbiyaan san geessitee deebite. Ta namaatu ajjeefte teetiin. Yeroon dhabnee beek akkatti itti fayyadamnu dhabne. Nurra guddattee taan uffannee taan afannee taan miilaan irra deemne. Silaa hundi karoora keessa jiraachuu qabdi. Barnoonni akka amma naa fi ati teenyuu kun guyyuu barachuu ni ta'a beek. Karooruma ittiin godhin malee numa ta'a beek. Intala biyya faranjiitii dhufte odeessi waa ibaadan akkam waa salaatuma salaattanii jedhaniin gaa hoggaas dhufan manguddoota ija salaatuma gaafattii bara. Allah. Diin maal horte maal bitatte hin jettu bara. Waa ibaadumti akkam akkamuma salaattan. Wallaahi waan kana waa takkaatti hin yaadne jetteen. Waan kana jettee huba. Waan ati jettu kana takkaatti hin yaadne jette. Itu sagantuma keessa hin galchine jette. Akkamasi galee sagantaa keessa hin kaayan. Yeroo dhabneetii nuti kaa diin baratuu dhabne. Yeroo dhabneetiin karoora hin goone ittuu hin yaadneewu. Karoora bobbaa galaa keenya keessa sagantaa keessa hin galchine. Sagantaa keessa hin galchine. Nabiin attaa banaan tun akka hin argamne ibaadallee ibaadaadhaan cufan bakka banaa argamte garii ibaadaadhaan ijoollee irraa cufan. Abdallaa ibn Umar qajeelfama kennaniif ilaa qiyaamil leyli jedhaniin halkan salaatuu dabree jira. Wakadhalika yadulluhum alaa ashiyaa waa gariin qaceelchan ijoollee tapha halaal waan namni ittiin gammadu waan halaal kan namni irraa fayyadatu qaama namallee fayyadu sammuu namallee fayyadu taphni gariin sammuu nama ajjeesaa beeku wanni tapha bocola jedhan hundi sammuu ajjeefti namaaf ammoo gammachuu namaaf fakkaata malee du'a ruuhiiti ruuhii si jeesa zaahira kana ni gammadda si fakkaata taphni halaal ammoo Taphni halaal qaamallee jaaree, sammullee cimsee, quwwaallee sii kenna, nashaaxallee uuma. Amma si galee tapha akkasiiti. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu shay'in wanni hundi laysa min zikrillah ta zikrii Rabbiin tahin fahuwa lahwun tapha jedhan. Lahwiidha jedhan. Illaa arba'a khisaal waa afur malee jedhan. Wanni namni naannessu sun hundisi waanuma baaxilaati jedhan. Waa afur malee jedhan. Mashyu rajuli bayna al-gharadayn. Dorgommii namtichi maal jedhaniin wannii lamaan jidduu fiigu. Daangaa qabaami mannashaa fi madrashaan qabu dorgommiin. Bakka irraa ka'anii fi bakka itti dhaabbatan. Jidduu tana dorgommiidhaaf ta namtichi fiigu malee. Yoo'aa'u leenjii inni farda isaa leenjisu jechuudha. Farda leenjisa. Fardi kun akka karaa rabbi kee duuluuf farda gulufa barsiisa. Farda leenjisa. Wa mulaacabati ahlahu, tapha inni warra isaa wajji taphatu, yeroo inni warra maatii isaatiif, warra isaatiif yeroo inni kennuuf, yeroo sadeen kanaa ala yeroon biroo bilaashuma itti dhumte jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun immoo akka ibaadan lakkaawamti beeku. Warraafis yeroo kennita, maatiif, haadha manaatiif yeroo kennuu qabda. Yeroon tuni yeroo xiqqoo malee waan gaariin lakkaawamte irraa. Dorgommii fiiginsaatii fi leenjii fardaatii fi tapha namtichi maatii isaa wajji taphatu, warra isaa wajji yeroo kenneefi, nam tokko hanga fedhe yoo hojjete, torbaanitti yoo ha'u galgalarraa yoo ha'u guyyarraa, yeroon maatiin tun qabdu, jaartiin mana jirtu tun haawiltii mi bar, siidaa mi bar, nama kanuma kana siidaa mi haati mana keesseetuma mana dhiiftee gara feete deemteetuma deebiteetuma guyyaa tokko teessuma jaarsaa jaartiin wajji taa'an, teessumti ijoollee wajji taa'anii fi jaartii wajji taa'an illee addaa beeku. Reefu Sheekh Ibraahim harka baasaa jeen, nama fuudhe dhabe tana maalitti waan fuudhaatti haasawaniifi. Egaa waan adaba dhabuutiimi, waan fuudhaa wanni irraa beeytu hin jiru, ijoolleen tun duba ganumatti ichi yaade. Si galee yeroo tana khayriin lakkaawu, tapha namni warra isaa wajji taphatu khayriin lakkaawa. Akkas jedhaniin hadiisa Abi Umaamaa, Umar binu Khaxxaab Abi Ubeydatti barreessee, ijoollee teessan bishaan daakuu barsiisaa jedhaniin. Abi Ubeyda barre, Abi Ubeydaan abbaa waraanaa ture. Beetal Maqdisii fi Filistiin kana isaatu duulchisaa ture. Sahaabaa jabaadha. Amiinu haazil ummaa jedhaniin. Likulli qawmin amiinun wa amiinu haadhihi umma Abaa Ubeydaa ibnu Jarraah jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ummanni hundi nama amanamaa qaba. Amanamaan ummata kiyyaa Abbaa Ubeydaati jedhaniin. Sahaabaa lafaan seen gala. Jarri kun dhiira laaftuun seen dhiira tana. Itti katabaniit ijoollee teessan bishaan daakuu barsiisaa, lola barsiisaa jeen Umar. Lola akkatti lolan barsiisaa jeen, leenjii lolaa, leenjii waraanaa ijoolleen akka beeku. Nasi galee biyyoota gariitti leenjiin dirqamaa beeka, ijoolleen waggaa 12 fattanamte dirqama lola wanni leenjifamuu qabdi akkaataa waraanaa. Ani Norway dhaqee gaaf tokko nama ijoollee borsaa asirra guurattee gaara keessa yaatu. Uu maali ijoollee tun tamaarii? Ijoollee bara waraana irratti leenjisan, ijoollee kutaa 12 maatiriik fattanamnaan leenjii seenuu qabda. Akkasii beek. Kanarra ijoollee guddisaa jee Umar. Wanni barbaachisu asitti anna توجه النية، أن توجه النية في ملء هذا الفراغ، banaan akkan argamne jiruu ijoollee keessatti, jiruu daa'imaa keessa harraa jirjiiramuu malee, yeroon dheertuun takka ta banaa jirtu yoo argamte, bakka ati khayriin hin cufin sharriitu cufa, bakka ati waan gaariin hin cufin waan fokkattuutu cufa. Nasii galee kana barsiisa. Bilmubaahaat, waan Rabbiin halaal nu godhe, wallahwil mubaah, tapha gartee shari'aan karaa gootu, waan qalbii nama hifannoota namarraa oofu, nashaaxa namaa fidu kana barsiisan. Kun immoo lubbuu tiyya annin gammachiisa jaan fi yeroo irraa yerootti jaan Aliyyu Nabi Xaalib faan, sahaaban hedduun duba gizee hunda hujumaa wanni qofa walit dhaabanii ruuh qaamallee dadhabsiisanii ruuhis ajjeesaa deemullee shari'aan tole hin jettuu beeku. Saa'ata yaa Hanzalaa, saa'atan wa saa'a jedhanii. Saa'a rabbak saa'a nafsak warri dirqaa jiru sani beektaami. Gizuma haraaraan qofaa mee akkas hin kajaa. Jimuma qofa irratti be saa'a rabbak saa'a nafsak. Saa'a rabbi ni hin jirtu, teenyumaa jiraa bar. Jechi sun bar sirrii hin taane beeku. Saa'a nafsak saa'a nafsak jechuu qaba irruma deddeebi'ee. Malee saa'a rabbak meeta rabbi maal goonee rabbiif. Namtichi saa'a rabbak jiru kun zuuriin salaannee beeku. Badala sila akkas jiru saa'a nafsak saa'a nafsak. Hundi saa'a nafseetu yoo jee irra deemaa beeku. Akkasii irra deemaa beeku. Ka shari'aan dhugaan jettu kun immoo saa'a rabbak saa'a nafsak. Inna li nafsika alayka haqqa. Wa inna li ahlika alayka haqqa. Wa inna li dayfika alayka haqqa. Wa inna li rabbika alayka haqqa. Wa a'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Rabbiin haqa ibaadaa sirraa eeggata. Maatiin tee haqa qabdi. Keessummaan si bira dhuftu haqa qabdi. Lubbuun teetilleen haqa qabdi. Hundaafuu haqa sii kenni jee nabiin. Diin jechuun kana. Tokko tokkorra dhiibee, tokko tokko cabsee, tokko tokko dhabamsiisuun, hayni tokko tokko liqimsuun hin ta'u. Akkas jedhaniini. Tapha akkasiitti waan akkasi fayyadatu. وبهذا يؤجر الإنسان على فعل هذه المباحات. وان ربي حلال سيقول خنا فيدتي تفيدتي نساو بين فانتاو. بل تنقلب العادات عادا عبادة جرجيرم تقول نيان تولي. ونمان عادة فنيان أفن هو نيان بريد عبادة جرجيرم ثواب ترقد دعوة ترقد. ودو سبورتي يقولوا فيدو ثواب رقد نيان تي نشاط قام خيتي أمتي وان سر إيجم عبادته وان سر إيجم أبتو وقته نيان كي تونشا باسو دامي مسكين وزي قال تونشا باسو نيانان أتين بافتو اللي نجرتو أنين بيخا إن اللي بافتو ما كرا كرا ولا ما دبت وإن أتي بافتو اللي نجرتو وان كان اللي أرمى في دير وتملي أتين في تبافتو اللي نجرتو بيت تربان متوقع تيجي براغلتا ما زي قال عبادات. ولكن الأدهى والنمو جبدون نموتات جرجا مصيبان حولوا العادات لا هم حولوا العادات إلى طاعات. سلاوان عادل لي عبادان قون عبادة تجري لم تبيخ عادانتون يعني عبادة رد جباتو تنيا وفني الحمد لله الذي كساني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. adeemsa kana yoo deemu uffatuma uffannuutu sawaaba jijjiirama, nyaata nyaannuu sawaaba, bobbaa bobbaanuu sawaaba, bitii gurgurii sawaaba ta'aa beeku. Ammoo warra waanuma silaa rabbiin karaa godhe san ibaadatti illee hin jijjiirre, akka rabbiin uume sanitti illee hin dhiifne, achirraa fuudhanii silaa wama rabbiin karaa godheef san gara biroo jijjiiranii bakka itti wal dorgoman, itti wal lolan, itti wal muran, itti wal abaaran, itti wal fageessan تاسسا. وكل ذلك على حساب الجادة والجدية. ما للرام فتنمني نشاط مركانة إبادة، نشاط برنوتا لا لميجو اللي يقول من برنوتا ديم تقول نما من حداتي باسا فكاتا جولي فولو ما خنا يولا التسبوه وني ورانا ويتمو نما قرأوا ديم ستين فكاتا لأنه أفا ربي من واو هذا وجه والولاد ديما خيت من يات وديمين كلا قميصا مدتي دتي دفتر اسي سوقي مسكينه والله بلا قرا بلا قرا تابع خيكت دفتر اسي سوقي انفورمي مدتي هدي ديما با دبي سي خلطا ديما خلط ربي سي خاسيو ابا جتين ابا سي هادور كوتين جت انا تو ابا خيتي مسكينه خلا جرا بك نجيب سي خلا ربدو خنوا يغن نغا بدها مجانك يقرا جرا مال ابا ساكرا مال ابا ساكرا mucaa san ajaa'ibda moo haadha fi abbaa naaf qaraajee san eeggatu ajaa'ibda. Mazii galee amma. Ana asiin bara dheengaddaa hunoo yuunivarsiitii tana hulaa dura. Tanuma dira dhawaata. Bara dheengaddaa hoggaa bakka kana dhufuu deemu bakki an galu hulaa san dura dabreetiin dhufa. Lafa san ala san laaleetiin ijoolleen tiyyalleen akkanuma qaraatee jee lubbuun asiin nagalte. Nama ala sanitti manaa gayyaa'ee xaasaa irra qabji'ee taa'u xaasaarra ni beeytaami Abdulaziz ammallee bari yoo dheecinuma jira bar jarri sun xaasaarra qabji'ee taa'u maali boo maal bakki shaayii takkanaa tan dhumne teessumti immoo dubra dhiira dubra dhiira namni kophaa xaasaarra taa'u yoo maraa taate malee ni hin jiru wallee inni kun fayyaa hin qabne moo moo nama abbaa kanaa isaan jiru dhabe moo ani aboo manni barnootaa ijoolleen yuunivarsiitii qaraatu akkanuma jaan guyyuu namticha deemu aboo akkanuma qaraanii ijoolleen tiyyalleen akkanuma qaraate akkanuma yoo kana taate reetuun hafumaa wayya tun tuni bar bakka itti qaraan osoo hin ta'in bakka itti fashalan jechuudha akka islaamatti akkasii beeku tadhiiruu ijoolleen teenyas akkanuma qaraate ilaa ammatti sammuu isa keessa wanni sun na baduu dide ammallee deemi na kijibsi numa jira bar jarri anaa khalaas hin deemuu dhiise malee numa jira amma akkanaa ijoolleen qaraa tanaa ijoolleen amma achirraa galtee biyya bulchitu nama kanaa Moo ganaa bakka biroo leenjii bakka naqanii jira as booda? Maaliif ustanii tetteessan? Isin tamaarii mi isin? Yoo achittillee qara'uu baatan tamaarumaa mi isin? Bakka itti nama leenjisan ta biroo jira moo amma ijoolleen asii baate tun bakka nama dhukkubsate naqan? Amma sii galee mallisoo maqqooqam waan jedhan. Amma sii galee bakka deebisanii haarayoomsanii qubsiisuu jedhan keessa yoo naqan malee akka asii baateen amma biyya bulchiti ijoolleen tun. Mee aanaa tokko biiroo takka yoo itti kennan biiroo takka ni geggeessiti ijoolleen tun amma akkan allaalisan yoo ta'an. Barnoota jechuun daftaruma garagalchuudha akka barnoota amma isin qaraatanitti daftaruma garagalchinaan kalaas si ga'a. Adabni hin jiru, akhlaaqni hin jiru, kabajaan hin jirtu, tasgabbiin hin jirtu, namni nama guddaa ta'aan deemu. Miskiina wallahi. Bagan hin qara'ini waan akkasii ani alhamdulillah. Yoo qaraatiin sodaate Sheekh Ibrahim gadallee qara'u bagan hin qara'in illee. Nama si galee. Deebisanii qubsiisuu ganaa warshan naqanii nama godhanii yoo baasan malee jarri kun wallaahi jarri kun akka ammaan arge sanitti waan tokko hin godhan as booda. Ganaa haarawatti illee yoo leenjisan. Islaama wayyaa beekta achi keessa. Ee namni tokko tokko akka harree adii numa jira baraan san dhabamsiisutu hin jiru. Ammoo akka waliigalatti akka waliigalatti wanni mul'atu akka waan gaarii amma inni jiru kana ni hungarree waan yoo dhugaa feete akka nama tokko ka deemee waa laalutti wanni ija tiyya duratti arge waan hin amma isinii himu kana. Wanni bakka kana dhaamuu barbaadu ijoolleen islaamaa ta rabbiin achi keessa isin mude akka gaariitti of eegaatu. Hadaraa jara sanii wajji akka hin fashalle. Dubra qabattee deemuu yoo barbaadde jaartii tee qabattee deemtaa sabbarii gizaawii tana dhiisi bira. Kanuma kanaa miti. Waan manatti dalagan alatti hin dalagin. Waan namni ganaa galee manatti dalaguu taa'u alatti yoo fixan bareedaan ta'uu beeku. Bareedaan ta'u. Dubrilleen sabrii haa godhu. Dargaggeessi islaamalleen sabrii haa godhu. Mana barnootaa ka biroo hin qabnu kanumaa jira. Dhiisaa haa hafuu jennaan inuu san barbaadamuu gandi irraa hafnaan isaaniifuu taate. Nasi galee dirqama jiruu waliin nama sharresiif. Laakiin namni mudhii isaa jabeessuu qaba guyyaa mooraa san ol seenerraa yaa rabbi nagayaan waan digirii fi maarroo fuudhanii ba'ulleen gaarii beek hamaami ammoo digiriin jabduun ta mooraa sanii bahaniin ta namni amma itti xiyyeeffatu tanaa miti amala kee kabajaa ta'e eeggattee osoon fashallee mooraa sanii ba'uun digirii irra caaltii beek. Kana jirjiirama nashaaxa namni muslimaa tokko diinii fi duniyaa irratti qabaatuu dhabu wanni adda addaa haraaraan adda addaa amalli adda addaa namni yeroo takka haraama yeroo takka immoo amala dubra kotaasisuutiin deemu yeroo kam kitaaba waa dubbisa mee naa hime yoggaa intala isa wajjiruus intaluma san yaada hogga mana galees isuma san yaada eenyu gowwoomsuu feeta abbaa baaqi namni gowwoomsan eenyu jiraas maal maal abbaa isaa qara maal abbaa isaa qara rabbiin haadha fi abbaa rabbi rahmata nu haa godhu nuti haadha fi abbaa mucaan kiyya yuunivarsiitii akkanaa jira bassoo guduunfitee haati waan qabdu walii cortee kaan kaargoo gooti kaan ammoo hoggonni dhufe itti kenniti kaan ammoo qarshii 500 illee ta'u akkaawuntii isarra keessi guyyuu duba intalti tiyya qara'u jirti kitaaba kam ka qara'u jira kitaaba kam ka qara'amaa jiru amma sii galee yaa akii ijoolleen islaamaa fatanaan isiidha fatanaa guddoodha rabbi dhabulleen hin taatu gurbaa tokko xiqqoo qalbiin fayyaa hin qaqqabne jira ammoo fayyuma qaballee xiqqoo amatuu itikaafa baaburraa haa dhufa Guyyaa tokko akkanuma ilaalisa sheekha naan jee. Rabbiin zinaan godhinaa jee zinaa haraama godhee jee. Abbaan dubraa nama waa qabutti malee intalan kenninu je'ee jee nuti akkam taanaa naan jedhe. Wallaahi dubbii gurbaa sadii akka itti deebisuu na dhibe. Rabbiin zinaan godhinaa jee. Warri intala qabu nama waa qabutti malee hin kenninu jee. Nuti akkam taanaa naan jee. Mee an maaliin deebisaaf namtichi saniif ni rakkadhee hojii kun. Na rakkisee beek. Amma ijoolleen teenya akkas. Qaraatii haa dhiisan jechuuf qaraatii dhiisuun hin ta'u. Fatanaan ammoo bakka ittii jirtu fatanaa nama dhamala ibiddaa harkaan qabatee deemu. Dhamala. Darbuuf ni dhaama. Qabuuf ibidda. Kana qaceellotti dargaggeessi mudhii isaa jabeessee fatanaa tana dabruu qaba. Tana dabarraan insha Allah ta siraaxillee ni dabra. Tanallee ni dabra insha Allah. Gartee ilaalam akkas jedhaniin. Kuni ahammiyatu muraacaati jawaanibi nubuuqi xifli. Amma gaa ilmaan guddisaa yoo itti deemnu kana. Ilmaan guddisaa wayita deemnu kana ijoollee tana amala amala jechuun amala sii yoo fedhii barnoota seente amma ijoolleen barachaa deemte guddatti amma amata 15 irraa ilaa 17ti amma bakki barataa jiru. Yeroo kana keessatti maaltu ijoollee tana feesa? Fedhiin namtichaatis as keessa beekamti. Wanni fixraan uumaa rabbi isaa kennelleen as keessa beekamti. Hujii akkamtu isa wajji deema? Waan akkamii waan ju'ullee waan inni fedhulleen as keessatti mul'achaa deemti. Maaliif qophiidha inni kun? Maaliif wanni inni kennaan inni qabu maali? Kennaan addaa ta rabbi isaa kenne maali? Yeroo itti namni nama guddisu adda laaluus yeroo kana. Waajibni bu'uraa jedhan ka keessatti irraanfatuu hin barbaachifne jedhan huwa ta'liimul awlaadi awwalan dura ijoollee furuudal ceyni dirqama amantiidhaa ciccimaa ilmaan keenya baratuudha qaban. Fardul ceynii waan ta'e waan wallaaluun sii nama hin baafne waan akka salaataa, soomanaa, zakaa waan akkanaa ilmaan keenya beekuudha qaban. Waan isii dhiisuudhaan rabbiin namaan dhiifne usuulul iimaan waan jedhan arkaanul islaam waan jedhan waajiba islaamummaa xaaharaa salaata soomana hajjii haadha abbaa tola oolu waan kana fakkaatu amata 15 kana keessatti hanga 18tti ijoolleen kana baratuu qabdi. Kuni barnoota illee faalleessuu beeka. Barnoota amma ijoollee mana barnootatti dhiyaatu kana wanni nu jennu kun kanan faalleessuu beeka. Yeroon akka reefu siin jee yeroo bal'ootu bakka kana jiraatu. Barnoota irraa hafte ijoolleen ganama hogga mana barnoota bobbaate yoo shiftii qaraate sa'a meeqa galte? Ijoolleen ganamuu mana barnootaa noormaalitti bobbaatu tun sa'a meeqa galte? Jaha galte. Jaha booda maal dalagde? Maal dalagde jaha booda? Maaliif usta? Maaltu jira jaha booda jaharraa ilaa halkanirraa sa'a lamatti maaltu jira gidduu? Waan takka hin jira. Idan yeroo tana yoo fayyadatan waan amma barnoota jennu kana kitaaba xixiqqaa tokko risaalaa xixiqqoo takka kitaaba amantii tokko saa'uma takka sa'aa jahan hafte tanarraa saa'uma takka yoo barnoota kanaaf kennan maaltu hafe sanii sa'aan tuullilee haa isaa teessu takkuma qofa. Amma yeroo dhabne moo karoora dhabne? Maal jettan? Karoora dhabne, yeroon dhabne. Yeroon taaddaagii agaroochi yeroo maa cinqee hubee? Yeroo yoom dhabde ture? Yeroo cinqe. Barnoota kana ijoolleen waggaa ijoolleen waa'ee kana barsiifamte, kanarra guddifame. Maal laalta deebitee fedhiin isaa maali mucaa ilmoon tun? Namni barsiisan abbaaf haati maal feeta faan jedhanii ijoolleen maal ta'uu feeta faa gaafatanii bari yeroo gari barsiisas numa gaafata ati maal ta'uu feeta ani akkanaan ta'uu fedha ani maandisan ta'e ani doktooraan ta'e ani maarroon ta'e ijoolleen waan rabbiin isii keessatti uume ta isiin uf keessaa qabdu laalaniit karaa san mijjeeysaniifii jedhan. Karaa sanirra kennaa inni qabu kennaa addaa ta Rabbiin isaa kenne sani achirratti waa barachuu ta'us ilmii islaamaa barachuu ta'us sanirratti mijjeessitaaf jedhaniin. Ulamaa'iin akkas jedhanii beeku. Dafee imaama haa ba'u yoo jedhan namni waan fedhii isaa sanirratti yoo ramadame Waan uf keessaa qabu ta Rabbi isa keessatti uume san yoo wal qunname hujiin dafee milkaa'uun ni malaa jedhan. Yoo mucaan barnoota waa haffazuu, waa qara'utti jabaa ta'e karaa ilmii laaffiftaaf, karaa ilmii irratti gargaarta. Li'annahu ni tara gurbaan kun yoo Rabbi fedhe. Yoo immoo kanaami waa hojjatuu hujii harkaa amma si galee hujii muuxannoo harkaa irratti ka xiyyeeffatu taate. Waan shari'aan isin dhoorkin waa tolchuu waa walitti godhuu ijoolleen gariin dalagaan si kanuma daa'imummarraa wahuma wali hiiti wahuma banti tekinikinnaa moyaa waan jaan miskiina wallahi amma si galee hin dhoorkin waan san eega fixraan namtichaa waan san ta'e haa godhu haala mijjeessi fi guyyuu dikirra deemee waa guuruurra Amma sii galee darajaa itti muuxatee waan san hojjetu yoo mijjeessaniif milkaa'uu danda'a jedhanii beeku. Waan inni uf keessaa hin qabne irratti dirqurra waan inni kennaa Rabbi isaa kenne san irratti yoo qajeele irra wayyaadha jedhan. Namni hundi ijoolleen doktora akka taatu fedha. Miskiina sii galee. Eessaa namni hundi doktora ta'a? Eenyu wal'aana duuba akkas akkasaati. Ufu ufu wal'aana immoo wal wal'aana jarri. Sii galee. Ijoolleen xixiqqoollee yoo as dubbate maal ta'uu feetoo jedhan harma wajji luuyisan hin sa'an doktora hin ta'u mayyati ijoollee xixiqqoollee. Ammoo akka doktoratti ta'anii irra hin jirtu beeku. Amma sii galee doktorri kennaa ijaazaa mi bar. Barnoota na fakkaata gollaan. Waan ijaazaa akkanuma namaa kennanii miti. Doktora kabajaa yoo taate nama hedduu argataa jira. Kanuma kanaaf doktoru sharaf jedhanii sanaan illeen inshaallah fudhachuuf hin deema. Sodaatiin sanaanis ni fuudha. Amma sii galee. Ammoo Badala akka sanirra namni kun kennaa qabaa jedhan. Kennaa inni uf keessaa qabu san irratti yoo gargaarame imaama bahuu dandahaa jedhan. Ta inni uf keessaa qabu sanirraa maysaniit haadha fi abbaan ta ufii fedhan irratti dirqan. Wal danqa wanni kun. Hin milkaa'u, milkaa'ullee hanga tokko ni milkaawa, laakiin nama kanatti danqaa ta'a. Gartee mimoorii alagaa takka fiddee keessa keesse ta inni uf keessaa hin qabne. Waan inni fedhu isaan waan sanii wajjin wal qunnamuu qopheesse. Ibnu Qayyim akkana jedhe: wa mimmaa yanbagii an yactamida haalu sabiy. Wanni qaceellotti Ibnu Qayyim kitaaba Tuhfatul Mawluud Mawduud jedhu, kitaaba Tuhfatul Mawluud katabe, waa'ee ilmaan irra katabe sheeyni kun rahimahullah. Wanni barbaachisu jee haala sabiyyii ijoollee tana, haala isiin uf keessaa qabdu, waan inni isiidhaaf qophaawaa ta'e, fedhii inni qabu sanirratti gargaarutu gaariidha jedhe. Waan inni uumameef takka jechuu waan faallaa sanii, wanni sun wama shari'aa wajji walitti dhufu waan taateen sanirratti leenjifnaa jedhe. Waan ammoo inni qophaawaan ta'iniif, ta inni uf keessa illee hin qabne irratti dirqii godhanii dhiibuun bareedaa miti jedha. Nama waa barreessu beeku. Mucaaf hubantii jabduu qabu, kaa akka gaariitti waa hubatu, waa haffazu yoo ta'e, kuni alaamansaa barnoota, namti tokko waa baruu qaba. Nama jabaa ni haffaza. Qalbii isarratti waa'ee barnootaa. Gaafa san ni milkaawaa jedha namti tokko waan kana keessatti. Yoo namtichi mucaa nama dorgommii fardaa, yaabbii fardaa, xiyya darbatu, waan akkanaatiif qophaawaa haa ta'u ta'e, waan san irra gargaartu ni milkooytaa jedha. Ammas galee kana nama barsiisan. Gizee hunda kennaa Rabbi daa'imaaf ijoolleef kenne san keessa cafaqurraa silaa irratti gargaaranii waliin milkaa'uun ni ta'a jedhanii ulamaa'iin lafa kaayan. Kun immoo eega diin barate booda jedhan, hundi siidhaa diin booda jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam ijoollee jaalala ufiitii fi jaalala sahaabaatii fi jaalala Qur'aanaa barsiisan. Siiraa adda addaa, tola tolina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ifaajee isaanii, qabsoo isaanii, gaaromina isaanii, tola isaanii hoggaa qara'ee dubbise, namni namuma hin beekne tokko jaalatta bara. Kitaabuma isaa dubbiftee nama jaalatta beek. Hojii isaatu nagarree beek, nama garii seenuma isaa dubbiftee jaalatta. Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim, ka Rabbiin jeen lubbuu teessanirree anaatu irra isinii caala, ana awlaa bil mu'minina min anfusihim jedhan, lubbuu isaaniirrallee anaatu itti aana mu'minatti jaala. Jaalala isaanii baratuu qaba namni keenya, ilmaan hundi, namni guddaa xiqqalleen. Amma gartanii banaan amma ummata islaamaa jidduu jiru, hidhannoo dhabe, ummanni islaamaa nama laallatu dhabe, nama itti hidhatu dhabe, banaan hedduun argamte. Hidhannoo babbareedduu akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, guyyuma hiriirri keenya Nabi jalaa goore sallallahu alaihi wasallam, hidhannoon teenya isaan jalaa goorte, guyyuma san fashalle, harka odaa gad lakkise taa'e. Namuu nama itti hidhatu kophaa godhate, nama laallatu kophaa godhate, nama akkasatti uffatu, nama akkasatti dibatu, nama akkasatti nyaatu, nama akkasatti deemu, nama akkasatti rifeensa tolfatu, dabbasaa tolfatu, hoggaa tokko tokkotti namuu godhate. Adnaaqii eenyuti ati siin jaan? Kanuma kanaaf guyyuma san islaamni dubbiin isaa, filimni isaa gubate. Allaattii barariinsa hin beeyne san ta'e. Wanni inni jala hordofu tun isattuu hin qabattu waliin alaga wanni. Nasi galee guyyuma hariiroo isaanii Nabi Muhammad jalaa goran sallallahu alaihi wasallam guyyaa san fashale islaamni. Ganaa fashaluma keessa gangalataa gangalataa ilaa har'a nuti geenyu kana geenye. Namni namatti hidhatu dhabe jedhan. Walikay ta'uuda albashariyyatu ilaa rushdiha ummanni gama qaceellootti akka deebi'aniif jallina keessaa akka bahaniif dogoggora keessaa akka bahaniif falaa budda an yulaqqina almurabbuuna abnaa'ahum hubba nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Namni ilmaan guddisu waa barsiisu hundi ijoollee jaalala nabii barsiisuu qaba sallallahu alaihi wasallam. Maal ta'uu feeta mucaa tokkoon jedhan akka abbaa bakrii ta'uun fedhaa jedhe biyya faranjitti. Barsiiftuun hoggaa gaafate. Akka abbaa bakrii ta'uu fedhaa jedhe. Abbaa bakrii nama ja'antu hayaata kanarra duniyaa tanarra dabree takkaan dhageenye namittiin tun. Isiin hayyoota saayinstitoota adda addaa beeyti. Warra biznazaa ta'uus warra saayinsootaa ta'us warra woma fedhe haa ta'u isiin hayyoota kana beeyti malee hayyuun tokko ka abbaa bakri ja'an taarikuma keessa duniyaa irra dabree hin beeytu. Maal inni abbaan bakrii kun jettee? Mucalleen ibsuu hin danda'u abbaa bakrii san hedduu. Firraa haadha yaamtee walaajiin jedhi haadha yaamtee jarri jabaa beek jarri asiin nu bira dabree beek. Dantaa isaa akaakoo isaa ta'uun oolu jedhanillee silaa numa dhiisaniif hin jarri dhiisu immoo akkasitti. Jarri sun saniin nu caalee beeke waan birootti dhiibi. Haadha yaamtee mucaan kee maal ta'uu fedha jennaan akka abbaa bakrii ta'uu fedha jee abbaan bakrii kuni maali jetteen. Abbaa bakrii kana akkanatti siin himu guyyaa tokko mana kiyya dhuftee na wajji boqachuu ni dandeeysayii jetteeni bara haadha jabduu beeka as tun haati mucaa kana abbaa bakrii ijoollummaan barsiifte tun zimbiloo haadha zimbiloon se'in haati bar maqaa waliif fuute garii ni beeka maqaa waliif fuutee bar haadha waan tuffatanii beeka haadha fi bishaan hin tuffatan jedha haati haadhuma akka fedhellee ta'u laakiin haati haati walii olii beeka haadha abii bakrii hin beekne Nabi moo Rabbii irra jira jennaan yaa aayyoo nun duleeysinaa jettee jee bar. Dullattii beek. Rabbi moo nabiitu irra jaba jennaan yaa aayyoo nun duleeysinaa nu dhiisaa jette. Mee haa ta'uu numa himi nabi kaa jetteen jee bar. Tana haati gariinii beek. Ee haadha miskiinaa wallaahi. Laal nun dileeysinaa jettee bar. Jarri kun wal biraa fiduun ta'u wal bira fiddanii nun dileeysinaa nabiitu irra guddaa. Akkanuma nama mana taa'u gaafata. Nabi moo rabbiitu irra guddaa? Yaa aayyoo nun dileessinaa nu dhiisaa. Hayyamee numa himaa. Nabi kaa jettee haadha tunis haadhumaa beeku. Numa taati haadha. Haadha akkamitti hin taate. Laakiin haati walirra jabdu. Haati Abii Bakri mucaa xiqqarra qaraate tun haadha kaayoo qabdu. Ammumaa wuu hogga namittiin mee Abbaa Bakrii naa himi jettu xiqqoo wajji gad teenyee Abbaa Bakrii himurree miilarratti himuun taatu kana wakanaami. Wajji gad taa'anii namni buna wajji dhugee laaqana nyaatee Abbaa Bakrii namatti himatu. Amma sii galee akkasiin mana sitti okay jette namittiin ni baree miskiina wallaahi. Okay. Hayyee mana yaamte teessiftee nyaatanii dhuganii wajji taphatee namni morgaa qabbanaawaa kanatti Abbaa Bakriitiin achirraa hubatte. Namittiin sun boodanii islaamoyte jedhanii. Namni ergaa qabaa beeku. Daa'imni nuti guddifnu ergaa qaba. Itti taphanne ijoollee odaa mata 5 hin gahin silaa rabbii fi nabii beekuu qabdu itti taphanne zeeroo goone. Rabbi ni beekta rabbiin eessa jira jedhaniin dulloonni ijoollee guddisaniin. Ijoolleen kama xixiqqoo kana rabbiin akkanuma jetti. Rabbi meeqa tokko tokkoo kanaa dirqi jette. Muhammad yoo eggaasaati jedhaniin eggaasaati. Haasa'uun beektu beek achirraa eegalanii beek haati haati ayaa qabdu. الإسلام بين جهل أبنائه وعجز علمائه جيكت رسالة تكترت رسالة كتاب نتقانتو إسلام ما بكيتي هكلت Ummanni bal'aan isii himatu kun wallaalaa ta'uu. Isii amantii irraa humaan beeku. Warri itti amanu kun humaa irraa beekuu dhabu. Warri silaa sheekkotii isaanii dadhabaa ta'uu. Ka silaa kitaaba san beeku sheekkotiin dadhabdu. Waanuma isaan bira jiru sanuu namaan ga'uu hin dandeessu. Warri silaa diin kana jaalatu, amantii tana himatu wallaala. Amantii jidduu tana badde jedha. Jidduu tana fashalte. Haadha fi abbaan bakka ilmoon itti takkaa milkooytu, takkaa itti fashaltu. Al-madrasatul uula al-ummu, haati madrasaa duraati jedhan. Namni aanan isa keessa jiru nama hoosise nama laafaa miidhe. Silaa haati sun durumaanuu haadha jabduu taate, aanan sanii wajjiin ilmoo san hoosifti. Akhlaaqa fi adabaa fi naamusa aanan san wajji hoosifti. Lakkuma zamanni itti deemuun haati kolkoleen dhufte, haadha kolkolee jedhanii. Kada bidhaa si himaa kana. Ani waan irraa sodaadhu hin qabu. Isin yoo filan haa isin ari'an. Haati kolkoleen lafa guute, ta dhaluunuu irratti dhoorkaadha shari'atti, santu ilmoo hore. Dante ufiifuu akka itti guddattee uu fashalaadha, deebitee ilmoo dhalte ammas. Namni fuuluma sii kana laalee xiqqoo fuulli daalacha fuudhan firraa daalattiidha xiqqoo. Ee miskiina wallaahi. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin. Gabrittii gurraattii fungaa diin qabduutu irra caala jedhan. Arga bareed kana arga bareed jedhaniin, arga bareed aalaa araddaa jedhaniin. Aalaan araddaa keessa jiru birkii isaa yoo ilaalte ni bareeda. Yoggaa murte immoo ni bushaa. Katabinaa asii himaa kana. Arga bareed tana laaleen namni fashalee beeka. Wala amatun kharqaa'u zaatu diinin afdalu jaal. Nabi hogga barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Gabritti fokkattuu fungaa diin qabduutu fayya bareed tanarra caala jaal. Katabi. Itti himi deemi. Akkana jee sheetichi sun jeen deemi. Himi. Asitti ilmoon islaamaa badde. Haadhanii uun qophaa'uun ilmoo guddisuuf. Wama qophooytuu hin qabne ammas tanaa ilmoo hore. Abbaan isii daran. Abbaan isii daran. Wal fakkaatiin wal barbaaddii jee beeka afaan Oromootti. Wal alkhabiisaatu lil khabiisiina quraanaa sanii beeka. Wal fakkaatiin wal barbaaddi jechuun alkhabiisaatu lil khabiisiin wal khabiisuuna lil khabiisaat waxxayyibaatu lil xayyibiin waxxayyibuuna lil xayyibaatii beeka. Quraanaa beeka. Wal fakkaatiin wal barbaaddi jee. Kashlabbeen kashlabbee barbaaddi. Adariin shimbirroo boorran fuuti. Adariin sololi'aa fuuti adariin. Amma adariin yoo dubra barbaada kaate, sololi'a barbaadde immoo gogorrii barbaadde. Adarii akka ofii barbaadde. Taan namattuu hin beektuu taan. Akkanumaa beekee gama naa gabbaate ati. Kashlabbeen kashlabbee barbaadde. Miskiina wallaahi. Achirraa ijoolleen fashalte, gurbaa kashlabbee intala kashlabbee wal fuudhe. Maal dhalan dub? Ilmaan kashlabbee dhalan. Shakkiin godhin kana. Akkanuma miizaanni gad bu'aa dhufe, lakkuma gad deemuun zeeroo ta'e. Hisaaba ufiin bu'aa deemu beektaa? Lakkoofsa ufiin bu'aa deemu. San ta'ee beek. Ijoollee silaa jaalala nabii ijoollummaa irraa barsiisan. Abbaan Bakrii maal akka ta'e barsiisan. Sahaabaan diin maal akka ta'e barsiisan. Guyyaan Badrii maal ta'e? Guyyaan Uhud maal ture? Guyyaan Khandaq maal ture? Eenyu barsiisa? Ijoolleen teenya amma sarara biroo seentee, rabbi nu haasattaru. Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabotaa fi ilmaan isaanillee jaalala ofitti hidhan. Laa yu'minu ahadukum hatta akuuna ahabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wan naasi ajma'iin. Nam tokko amanuu hin danda'u hangan hangama isatti jaalatamur ilmaan sarra, abbaa sarra, wan naasi ajma'iin jedhe. Yoo Sheekh Hussein fi Nabii wal lolan, ani Nabiin luka jalaa fuudha jee, akka Sheekh Hussein kuffisu jee. Anaa jiraa beek. Kanaa beek. Nama sheekha isaa Nabi irra jaalatu. Sallallahu alaihi wasallam. Miskiina. Kanaatu laa beek. Ilmaan ofirra hanga na jaalatan itti jaala. Maatii isaanillee, ahlal beeytii isaanillee, maatii isaanillee akka namni ulfinaa fi kabajaa kennuuf, akka namni jaalatu. Allahumma inni uhibbuhumaa fa ahbibhumaa. Hasanii fi Hussein kana yaa Rabbi nin jaalladha, atillee hin jaaladhu. Waman ahabbahumaa, namni jara kana lamaan jaalate na jaalate jaale. Namni na jaalate immoo na wajjin jannata keessa ta'a jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlal kheyri warri kun warra kheyriiti. Warra jaalalti isaanii sawaabaatii beek. Nama jaalalti isaa guyyaa qiyaamaa si qabduu jira. Nama jaalalti isaa itti milkooytu jiraa beek. Al-akhillaa'u yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiinii beek. Jaalalti tuulaa beeki, duniyaa irra hin gowwoomin. Nama jaalalti isaa boru xamada taatee keella irra si eeydu jira. Nama immoo isa jaalatuun darajaa guddoo Rabbi bira si argachiisu jira. Eyna almutahaabbuuna fi jalaali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilli. Mee namni naa jecha wal jaalatan as baya. Arran guyyaa gaaddifni jire gaaddisa kiyya jala isaan kaayaa jaa Rabbiin. Akkasii beek. Eenyu saahibda, eenyu jaalalta, eenyu saahibaa jirta, eenyu as keessaa qabdaati. Eenyutu mimoorii qalbii teetirra jira. Mucaan mimoorii qalbii teetirra jiru kun nama akkaminni? Intalti mimoorii qalbii teetirra jirtu nama akkamisiin? Dura nabiin bakkumaa'uu qabanii sallallahu alaihi wasallam qalbii teenyarraa. Quraanni bakka qaba. Bakkumti nabiituu jirti sallallahu alaihi wasallam. Moo bakka san waan biroo dhaala. Mucaa tokko ka saahiba keenyaa yoo intala takka ta kajeeluu jirru santu bakka san bu'e moo moo nabiin numa jiraniiyu sallallahu alaihi wasallam qalbii teenyarra jiraniiyu isaan jaalalti isaanii jirtiiyu sila. Amma mobaayila kan kee yoo banan maaltu keessa jira? Mee qalbii dhiisiyu. Mobaayiluma nama kanaa yoo guuranii amma mobaayila achi kaayaa yoo jaame amma akkuma dura hulaa ol seennu warra fattashuchitti itti godhan maaltu bayaa beektaa mobaayila kiyyaa keessa. Waa'ee hulaa tana gabba'uu si qaanfachiisuutu yoo fedhe mobaayila san keessa jira. Baasee warri tekinika warri waa beeku lafa kaayee abbaan mobaayila kanaa gamana bayaa sin jedhu dhasee otoo jiru. Miskiina gara ati gara biroo deemta ni qoratamta yoo fedhe. Waa hedduu jiraa beek. Maaltu jira mobaayila keessa jira meeqa Nabiin jira sallallahu alaihi wasallam. Quraanni jira wusa takka dhaga'ee mobaayila keessa kun quraan. Waa'ee sahaabaa waa'ee diin jira wu mobaayila kanarra. Footoo irraa kaasee ilaa viidiyoon ilaa gaditti maaltu irra jira mobaayila keessa. Qalbii uu dhiisii jechuuf hin jiru. Woma qalbirra jiruutu mobaayila irra jira bar. Wanni qalbirra sin jirre mimoorii wanni irra hin dhufu. Mimoorii tanarra waan jiruutu tanarra gabbu'a. Sii gala afaan Oromoo? Akka of hin sobneef siin jaabaran. Akka of hin sobne. Lakkii nuti bartan kaane. Namni ijoo wannuma jechumaaf goone malee bar nuti bar nama bar maashaallah bar saafii bar yoo jette amma ani gowwoomuu fedhu eenyu gowwoomsite. Akka ati of hin gowwoomsine illee fedha ammas. Wanni ati asirraa hin qabne mobaayila keetirra hin jiraatu. Abadan. Wanni mimoorii teetirra jiru sun waan asirra si jiru. Uffatta shaamee matuma keessa. Mee jaalalti nabii eessa jirti? Bakkumaa'uu qabdi. Dura nu keessa'uu jirti waan jiru. Kana irratti xiyyeeffannee miila lafaa ol deemu barsiisu. Qur'aana barsiisuun waan barbaachisaa beeku. Nabiin harka isaa asirra na kaayee jee Abdullah ibn Abbaas. Allahumma faqihu fi diin wa'allimuhu ta'wiila naan jedhan jedhe. Yaa Rabbi mucaa kana diin barsiisi. Fiqhii. Yaa Rabbi Qur'aana hiikkaa Qur'aanaa barsiisi jedhan mucaa xiqqaa gaafa isaan du'anuu amata kudha wayii bar. Eebbisan. Mee Qur'aanni. Nabiin Rabbi ni du'e jedhe hunoo dhaggeeffadhu. Wa ana ibnu ashri siniin. Ana amata kudhanii du'e jedhe nabiin. Gurbaan isaan eebbisan kun. Agartee ilaalam. Gaafa isaan du'an kana duruun muhkam qaree je suuraa mufassal jedhan kana gartee suuratul hujuraat irraa kaasee ilaa qul a'uuzu rabbin naas hanga goonu duruun fixee jedhama kudhan kanatti gaafa isaan du'an. Turjumaanul Qur'aan ta'e namni kuni bakka laayibireerii kitaaba taariikaa kan namni Qur'aana fassaru hundi isatti deebi'u. Maaganni isarraa burquu ta'e gurbaan daa'imummaan isaan eebbisan kun Abdallaa ibn Abbaas jedhanii. Masii gartee akkas jedhaniin. Ijoollee Qur'aana barsiisan daa'imummatti barbaachisaadha jedhan. Ijoolleen ogoo Qur'aana baratte akkatti salaatu beeka waan hunda beeka. Namni Qur'aana haffate Qur'aanii nama xiqqa guddisaa beeka. Aqliin namni Qur'aana haffate itti yaadu fi aqliin namni areeda baase itti yaadu adda fagoo mi beeka. Mucaa xiqqaa tokko amata kudha wayii ka Qur'aana haffate tokko immoo kanuma mooraa keessa odoo deemuu areeda baase. Masii galee tuulaa beeka. Qalamee adurree wanni hundi ni baasanii beeka. Mukni illee ni baasaa beeka. Tokko ka odoo mooruma keessa deemu areeda baasa. Tokko immoo ka amata kudha shanii ka quraana haffaze. Kamtu irra yaada yoo jedhan. Amiin maal jenaan jechuudha. Xiqqaa kanaatu irra yaada. Nama guddisa quraanni. Sammuu namaa guddisa, aqlii namaa guddisa. Al-Qur'aanu miftaaxul culuum jedhan. Quraanni ilmii namni amma baru tana hunda miftaaxni furtuun quraana jedhan. Ijoolleen quraana haffazdu quraana qaraatu tuun qaraatumti abbaa fedhee ijoollee tana hin dhibdu. Qaraatummaan duniyaa irra jirtu hundi li'annahu quraana rabbiitu qalbii isaanii banee jiran. Ijoolleellee yeroo waa bartu dirqama agartee akka namni qaraatii jibbu dirqama isii daa'imaa ta humniti waa dhaga'uun gahin illee cinqanii akka isiin quraanuma jibbitu hin taasisan. Akka humnaatiin aliifa qaraasisanii kabiiri dura qubee lakkoofsisee akkasitti oofaa oofaa, ani quraana, ani aana oona gahe, ani allaan jira, ani maarroon jira. Ammasii galee miskiina beek qaayidaa Bagdaadiyyaa as keessa ol oofanii ani quraana xiqqaa gahe jeje. Quraanni xiqqaa fi guddallee hin qabu beeyte. Juuzii ammaa san kaachi irratti hodhame san baanan an quraana xiqqaa gahe. Eessa qaraata abbaa? Quraana xiqqaa fixee jiru ka quraanni lama. Ammasii galee ka juuzii ammaa san baanaa beek juuzii ammatiin gahanii akkasitti xiqqoon akkasuma guddisanii bar. Ijoollee ni beeka, kabiir ni beeka. Akkanatti akkitti ijoollee guddisan malee takkittumaan alif laam miim yoo jedhan mucaan ni ta'a akkas hin ta'u. Harfii dubbisaa, qubee dubbisaa akkasitti jalarraa hanga humna satti ol siqaa ol siqaa qur'aana gaha. Ammasii galee Umar bin Khattaab ayyulaqqana khamsa aayaati jedhan, ayaata 5 irra bahiif jedhaniin. Umarii akkas jedha, ayaata 5 irra bahiif jedhan. Qur'aana sammuu ijoolleetii ol godhanii baas jedhanillee uleen jala dhaabbatullee bareedaan hanga sammuun isaa fuutuun kennaa deemaniif booda ofiifuu qaraa. Hadaraa ilmoo islaamaa namni ta'e qur'aana malee akka hin guddanne. Isinii nama tetteessan kunuu nam meeqaa qur'aana qaraa harka baasaa yoo hin jeetu illee barbaachisaa mi kana kanaami anillee aqliin nin qaba maraataami. Namni qur'aana khattamtan harka baasaa yoo jedhan amma rakkisaa ta'e kana kanaami. Guyyaa amma har'a wajji jiru Ramadaana 23 kanarraa eegaltanii 23 amata dhufuutiin yoo rabbi isin eege qur'aana juuza 23 qaruu qabda yoo duraan qaruu baatte. Maal jettan? Maa ustaad? Lubbuu of keessatti ajjeesinaa. Qur'aanni yoo amma dura dubbisuu hin dandeenye, insha Allah Ramadaana 2016, 2024, 2044, 1044 keessatti an qur'aana dubbisuun qaba jechuu amma lubbutti himi yoo dhiira taate. Kana yeroon isaa qur'aanni walaqad yassarna alqur'aana lidhikri fahal min muddakir, mee namumti dhufee gorfamu jira, ani qur'aana laaffiseetiin jiraa jee rabbiin ni afeere, afeeraa jira. Insha Allah afeerrii kana keessa taane yoo rabbi ichiin nu eege ani kunoo nama qur'aana fixe sani nama amata dhufu ju'u hedduu as keessaa barbaadna, badhaasa kennaaf duuba. Maa ustad? Hedduun mirqaanne waan kanaan beekne. Rabbi isin haa mirqaansu. Mimoorii birootu jira, tanaatu nama dhorkaa beeke, annuman beekaa beeka. Mimoorii balaa rabbi nu keessaa haa baasu. Jaalala quraana namni waan jaalate waan wallaalu beeku. Yoo jaalala rabbi si keessa kaaye quraanni halkan torbanu tokko qaraataa beeku. Amma waliigallee maa kaayoo tanarratti namni dur caccabsu haa bilcheessu. Kammoo durnii hin dubbifnes haa dubbisu. Laafaa hedduu ijoollonni yuunivarsiituma seenanii aliifan beekne ta'a qura'aanaan eebbifne an badhaasa harka kiyyaan kenneef tuulaa beeku. Haramaayaa fi Diredhawaa fi Hararii fi wanni jidduutu. Aliif ni ciisa moo ni dhaabbataa tan beekne. Aliif jechuun tunuu maal gaditti kufe moo olitti kufee kan beekne eeyba sartafikeeta qur'aanaa warra fudhate harka kiyyaan kenneefii beeku. Dhiiraa beeki namni gariin. Yeroo rakkoo wixratii orma jiru san tana keessatti qur'aana qara'uu jechuun dhugaan dhiira jedhu isinii beeku. Hedduu ijoolleen akkasii. Daa'ii taatee tabaate haalli mijjaawaadha amma dura Nabi sallallahu alaihi wasallam qalbii isaanii darajaa isaanii qalbii mu'mintootaa keessatti darajaa isaan qaban ijoollee barsiisan, sadarkaa isaan qaban. Laa yu'minu ahadukum hatta akuuna ahabba ilayhi min waladii, nam tokko amanuu hin danda'u imaana guutuu ta'e ilmoo sarra, haadha abbaa sarra, nama hundarra hanga na jaalatuu jedhaniin. Umar bin Khattaab guyyaa tokko la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illaa nafsii jedhaniin. Yaa ergamaa rabbii, lubbuu tiyyarra waa hundarra isinin jaaladha, lubbuu tiyya malee jedhaniin. Ganaadha jedhaniin, akka isaatu Umar waa sirraan dhiyaattu jedhaniin. Hanga lubbuu teetirra na jaalattutti imaanni kee komboleeta ta'uu hin danda'u jedhaniin. Dubbii hoggaa hubate Umar daqiiquma tanatti yeroo ittiin gaafanne beeke, yeroo naa kennaa hin jenne, daqiiquma tanatti jirjiiramni itti dhufe. Yaa ergamaa rabbii, lubbuu tiyyarrallee isinin jaaladha jedhe. Ar'a guyyaan ati guutamte Umar jedhaniin. Ar'a guyyaan ati guutamte al'aana yaa Umar jedhaniin. Ar'a dhiira taate jedhaniin. Nabi jaalachuun diin jaalatu jechuu beeku. Tanaaf namni ummanni islaamaa wanni nabii isaa inni jaalataniif iimaana kuni beeku. Waan diriddirii ta'uu mi beeku kun. Waa'een nabii sallallahu alaihi wasallam, waa'een qur'aanaa, waa'een rabbii diriddiriin ta'uu beeku. Waan xarabeezaa zuuratti itti haasawanii miti. Iimaanaa fi iimaana dhabuudha. Waa'een nabii, waa'een qur'aanaa, waa'een islaamummaa, waa'een rabbii waan namni har'a guyyaa keessaa itti haasawee tolchuumi. Nabiin jaalalti isaanii iimaana irraa. Amma si galee ija bitaatii fi ija mirgaati tuqamuun tayan. Arra guutamte jedhaniin. Maal jedhan? Namni musiibaan takka itti buute nama muslimarraa musiibaa tiyyatti haa sabbaruu jedhan. Akkas jedhanii beeku hogguu barsiisan. Namni balaan itti buute duniyaan ana dhabuudhaan balaan isiin itti duniyatti bu'e san haa yaadatuu jedhan. Annaha akbaru musiibaa jedhan. Duniyaan ana dhabuun irra guddaa musiibaati jedhan. Taaziyaan akkasii takkaa duniyatti hin galle takka du'a nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Yoo balaa wahii duuti wahii mana si galte du'a tiyya yaadadhaa jedhan. Amma si galee musiibaan guddoon tiyya sani jedhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam hidhannoo ta'aniif ijoollee dhabu. Haala bareeduminaa keessatti hidhannoo namaa ta'an. Anas bin Maalik akkana jedha. Nabiin saahibe amata 9. Kaana ahsana annaasi khuluqan, nama hedduu haalli isaanii gaariiti jedhe. Guyyaa tokko na erganii ergaadhaaf deemee bakka ijoolleen taphattu argee bakka ijoolleetti hoggaan godhe dhufanii ceekuu duuban na qabanii hoggaan akkana laalu natti koflan jedhe. Anas gootee waan san jennaan amman godhee argama rabbiiti. Sila akka qeerransatti lafaa bunnee nuti ijoollee san ergaa diddee karaa taphatu san waan nuti goonu Rabbiin guyyaa sana achis hin jiraachisin. Haala gaarii qaban. Haala gaarii akkanaa qaban. Qudwaa namaa tayan. Qudwaa tayan Nabi sallallahu alaihi wasallam akka ijoolleen hidhannoo ta'a. Achirra dhaabdan insha Allah. Kun egaa haala nuti irratti jiraachuu qabnu guddachuu qabnu dargaggeessi har'a dowrii taa'u kun insha Allah soomanni baranaa Kan nuti isa bu'ura godhannee gama guddinaa, gama ulfinaa, gama barnootaa, gama diin dabarru yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Sullama isarra dhaabbannee dabarru. Katti fashalluumi, katti milkooynu inshaa Allah. Rakkoon reefu an haasawu san hunda bira dabarree milkaa'uu dandeenyu yoo Rabbi fedhe inshaa Allah.